ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا. Haaya kanannaan dhugaadha. Alam tara jechuun saatiin laallee jee. إلى ربك Alam tara jechuun saatiin laallee jechuudha. Ammallee Nabi Muhammad baana ammallee yookaan agartee duuba gaa nama ilaalchisaa fayyaa qabu hunduma baana. Alam tara saatiin laallee ilaa rabbika gara dalagaa rabbii keetiin laallee jee. كيف مد الظل Ilaa rabbika jechuun ilaa ficili rabbika jechuun gara dalagaa rabbii keetiin laallee kayfa madda. كيف مد Kayfa madda dhilla jechuun dhugaadha akkatti gaaddisa diriirsee laallee jee. ولو Akkatti gaaddisa diriirsee gartee duuba gaa eega fajriin baherraa qabee amma aduun baatutti gaaddisuma tokko akkanuma jalli gartee duuba gaa ifaanis jiru akkanuma taate isa san hin laallee hii boneeso maaltu ibsa jettee hin beeytu ifaa isa zaahiraan aduun hin dhufne ifuma tokko fidee akkanumatti agartee duuba gaa waan ibsaa ati hin beeyin sanuma gad lakkisee hin laallee jechuudha. ولو شاء Alam tara jechuun saatiin laallee ilaa rabbika gara dalagaa rabbii keetiin laallee kayfa madda akkatti diriirse laallee yookaan akkatti bal'ise laallee adilla gaaddisa akkatti duuba gaa bal'ise laallee jee ولو شاء ifni jiraachuudhaan wajjin gaaddisa akkatti bal'ise laallee gaaddisa ammallee fajriin bahuudhaa fi hamma aduun dhuftu idduudha jirtu kana baanaa jee. ولو شاء ولو شاء rabbiin osoo fedhee jee لجعله لجعله jechuun gaaddisa san duuba gaani godha jee. ساكنا Saakinan jechuun daa'iman dawwamaadha godha ammoo jee. ثم جعلنا Saakinan الشمس jechuun daa'iman dawwamaadha godha sila akkanuma guyyaa hunda oolcha jemboleessoo kan aduun baafne. Dawwamaadha godha jechuudha jemboleessoo. ثم جعلنا الشمس Akkanannaan dhugaadha gartee dawwamaadha godha قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة mee duuba gaa ammallee naa odeeysa yoo rabbiin isin irra duuba gaa halkan kana dawwamaa godhe akkanuma dukkana tana gartee zalaalam kana duun baafne isin irratti yoo godhe eenyuu duuba gaa ammallee aduu tana eenyuun mee isinii fidaa je orma gabbartan san irraa ka isinii fidu ni jiraa je mee tokko maqaa naa dhawaa haaya. ثم جعلنا Eeganaa nuti duuba gaa ammallee aduuni goone jee عليهم alee jechuun dhugaadha gartee duuba gaa kana deeminsa isaarratti jee دليلا daliilaa qaceelchaadha goone jechuudha jebboleessu aduutu oofammoo ثم جعلنا الشمس jechuun nuti aduuni goone alee jechuun dhugaadha laa zawaalii deemuu isaarratti jee daliilaa qaceelchaadha goone jechuudha aduun dhufnaan ifumaaf duraa deema rakkinatti naajamu madaa foolitti hin darban jechuu abboleessa hamadaa foolitti haaruu dhageeyse nageenye bar amma ilmi namaa hoggaa gartee duba ammallee amriin rabbii dhufte qadarallee hin beeyne bar hogguu qadarri rabbii dhufee tee dhumte rabbiin je'een khalaas gartee duba gaamadaaf ammalee karaarraan siqu maal jettan akkas hin taan jechuu gaa jarri boleesson. ثم قبضناه ثم قبضناه jechuun eeganaa nuti gaaddisa san ni fuuna jee إلينا gara keenya ni fuuna ammoo jee قبضا يسيرا قبضا يسيرا laafinsa duuba gaammallee kanaan laafaate qafuudhinsa laafaa ta'e fuuna ammoo jebboleessu fuudhinsa laafaa ta'e fuuna jechuudha gartee duba yookaan قبضا يسيرا jechuun قبضا سريعا jechuudha ammallee fuudhinsa jarjaraa ta'e fuuna jechuudha hanguma xiqqatti aduu duraa marree kunnaan jechuudha jebboleessu gaaddisa gartee duba gaammallee akkasuma taa'u san san dabneetuma aduu duraa marreen kunnaayya. وهو وهو jechuun rabbiin ammoo jee الذي جعل هاي لكم ثم قبضناه eeganaa gaaddisa san ni fuuna قبضا يسيرا fuudhinsa laafaa ta'e fuuna suuta suutaan fuuna jechuun numata suuta suutaan fuuna jechuun numata jedhachuu maaluma isaati suuta suutaan fuuna قليلا قليلا waa xiqqoo xiqqoon fuuna yookaan gartee duba gaa قبضا يسيرا jechuun ammallee gartee duba haaya ثم قبضا سريعا jechuun fuudhinsa jarjaraa ta'e fuuna ammoo jebboleessoo ayye. وهو وهو jechuun bar rabbiin jee الذي جعل لكم الذي الليل جعل لكم kunoo ka isiniif godhe sani rabbiin jee الليل الليل halkan ka isiniif godhe sani jee لباسا لباسا jechuun dhugaadha gartee duba gaa akka uffata Akka uffataa ka zaata namaa dhoysu duuba gaa ka isiniif godhe sani jee. والنوم Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaa akka uffataa ka isiniif godhe san. Walleyli idaa yaghshaahaa jechuun walleyli idaa yaghshaahaa. Du'aan kunoo wayi uwwisaa mire. Walleyli idaa yaghshaan jechuun yoggaa nama hagooge dukkana nama hagooga fideeti. Akka huccuutti dukkana nama hagooga jechuudha. Saniifuu gartee duuba gaa Rabbiin ka isinii godhu sun alleyla halkan libaasan jechuun akka uffataa duuba gaa ka isinii godhu san immoo jee. والنوم Akka naawwannooma hirriiballee ka isinii godhu san Rabbiin jee. سباتا Raahaa qaama keessanii ka isinii godhu jechuun kan qaamni itti raaheeffatu taaba guyyaa irraa jechuudha. Namtichi yoo raahaa hirriiba rafe taaba guyyaa irraa haara baafatee inni gammadaan ganama lafaa ka'a jechuu kan boleessu. Hayyee. وجعل وجعل النهار jechuun dhugaadha gartee Rabbiin kan guyyaa isiniif godhe sani jee. نشورا Nushuuran jechuun kan isa keessa deemtanii waa carraaqqattan ka isinii godhe sani Rabbiin jebboleessu. Nushuuran jechuun kan isa keessa deemtanii waa carraaqqattan duuba gaa ka isiniif godhe sani Rabbiin jee. وهو ومن رحمته جعل لكم الليل لتسكنوا فيه جعل لكم الليل والنهار جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار لتبتغوا من فضله جتشون قابليس من لي رحمة ساتيف جتشال كان سنيف قري لتسكنوا فيه أكا خيزت سنيك آمها ربا فتشيفتنيف والنهار قيا خيسنيف قري لتبتغوا من فضله إذا خيزت تني kanaami gartee duuba gaammallee rizqii rabbii kama barbaaddattaniif kan isiniif gone wala'allakum tashkuruuna kanumarrattuu gartee duuba gaammallee akka shukrii gootaniif kan isinii godhe gana waan amma bareemi alhamdulillah alhamdulillah alladhi ahyaana ba'da ma amaatana wa ilayhi nushuur kana jedhe akkana jechuun barbaachisa alhamdulillah jallaan yaa akkasiimi yaa rabbi galanni keeti yaa kana gahan nuu bari kana gahan nuu dhihee nagaan nuu bari jedhan ormi keenya kana jedhan isin ni dhiiftan idduu tan zikrii ganamaatuu ni dhiiftanii ba itti jirtanii reemma gandi keessan kun ni dhiiseen jee isinii fi gandi keessaniis aya shukriin ganamaatis akkanuma namarra oolti shukriin galgalaati gandi keenya dur yaa kana gahan yaa yaa tokkicha nagaan nu oolche nagaan nu oolche nagaan nu bulche yaa dhiisisaa bariisisaa yaa ka dukkantin daani jedhan akkana jedhanii akkana jedhanii saniifuu waan halkanii fi guyyaa kana ni'maa halkanii guyyaa yaadachuun barbaachisa jechuudha wala'allakum tashkuruun jedha rabbiin shukrii godhuun itti barbaachisa halkan halkan bari'a kana ni'maa sii dhufee bar ni'maa halkan hoggaa dhi'ee ni'maadhaa sii dhufe maaliif raahaadha qaamatti goota hogguu barihoo waan lubbutti kennitu keessa deemtee barbaadda lachuutu raa lachuutu ni'ma naaya tanaaf shukrii itti godhuun barbaachisaadha tana allahumma bika amse allahumma bika amseyna وبك نحيا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير كان جاء نبينا عليه الصلاة والسلام ها وهو وهو يجور ربنا مو الذي أرسل Rabbiin gartee toohida isaatti yaamamtan sun jechuudha kan rabbiin isa gub rabbiin isa qofa gabbaraa jechuudhatti yaamamtan sun namni garii wallaaluun malaa bare rabbiin mallee maaliif isa kana qofa maa gabbaraa oolle jechuun ni malaa bare وهو jechuun rabbiin jechuudha rabbiin isa gabbaraa isa qofa gabbaraa jechuudha yaamamtan sun alladii jechuun isa jee أرسل الرياح أرسل الرياح jechuun qilleensa ka gallakkisu sani jee بشرا isin gammachiisuudhaaf jecha kan lakkisu sani jee يدي رحمته بين يدي رحمتي fuulduree rooba isaa duuba gaa isin gammachiisuuf jecha aboo roobni har'a nuu dhufe akka jettanii gammaddaniidhaaf gammachuu jarjartuu qilleensaan ka isinii fidu sani rabbiin jee وأنزلنا odoon roobni hin dhufne gartee duuba gaa qilleensi gammachuu jarjartuudhaan isin simata jechuudha gammachuu jarjartuudhaan dhufee qilleensi isin simata jedhe qilleensa roobaa dhufe rooba dura beeytee bar abdatte jechu rooba amma maal ta'e gamma simannaa jarjartuudha rabbiin ilma namaatiif dhiyeeyse jechu sababa qilleensa saniitiin roobaanuu eege rooba duratti fidee bar haa akkas gaabbaneessa وأنزلنا Akkannaan dhugaadha gartee duuba gaa waan zalnaa jechuun nuti ni buufne jee. السماء من السماء samiirraa ni buufne ilma namaa kanaaf jee. Maa'an xahuuraa gaa bishaan waa hunda xaaharu buufne jechuudha. Bishaan wahiin xaaharatan qulqulleeffatani buufne immoo jee. Akkanannaan dhugaadha gartee duuba gaa bishaan waa hunda qulqulleessu buufne jechuudha bishaan samiidha. Akkaan waa addeessanii akkaan waa tolchan jangaa. Maan xahurii xuriidhaas akkaan baasanii bishaan roobaatii ba. Bishaan roobaa xurii akkaan baasanii tana ayyota gaafadhaa gaa. Isaan isaanii maan xahuur isin maan xahuur isin wallaaltan isaan beekan. Haaya maan xahuur ta'u. Akkanannaan dhugaadha bishaan akkaan waa xaaharu duuba gaammallee xahuur jechuudha fahuur. Akkaan waa xaaharu jechuun bishaan akkaan waa qulqulleessu duuba gaa isinii samiidhaa buufne jee. Maaliif buufne linuhyiya bihi jechuun rooba saniin akka jiraachifnuudhaaf jecha buufne jee. Baldatan meeytan jechuun biyya goggoyduu taate akka isaan jiraachifnuudhaaf jecha buufne immoo jee. Biyya kanannaan dhugaadha gartee duba gaa biyya goggoyduu taate biyya goggoyde akka rooba saniin jiraachifnuudhaaf buufne. Wanusqi akkami jiraatti jennaan fa'izaa anzalnaa aleeha almaa'a yoggaa bishaan irra roobne ihtazzat. Dachiin tun ni sossooti jiraachuudhaaf jecha sossooti warabat jechuun ol boqoyti. Wa ambatat jechuun ni magarsiti min kulli zawjin bahii cufa. Cufa gosa bareedaadhaa hunda duuba gaa magarsiti jawaan babbareedduu ijji namaa itti gammaddu hunda dachiidhaa dib gootee baafti jeen bone. Ayya hunoo akkatti isiin gartee duba gaa jiraattuun kana akkatti jiraachuun. Wanusqiyahu akka bishaan kana obaafnuudhaaf jecha buufna jee. Mimmaa khalaqnaa jechuun waan uumnerraa akka obaafnuudhaaf jecha buufna jee. An'aaman beeyladaa namni itti qanani'uufi jee. Waanaasiyya kathiiraa nama hedduu akka isaan qananiif. Kan nama hedduu akka obaafnuudhaaf jecha duuba gaa buufna jee obboleessoo. Nama hedduu kadhannaan akka obaafnuudhaaf jecha buufna jee. Ilma namaatii fi beeyladaa isaanii akka ammallee obaafnuudhaaf jecha buufna hundinuu ni'maa eenyuuti duuba. Ni'maa ilma namaati jechuudha. Ni'maa ilmi namaarra shukrii godhuun barbaachisu kunis. Hoyyee. ولقد صرفنا ولقد صرفنا nuti dhugaani bayyansine jee. ولقد صرفنا صرفناه jiga. Walaqad sarrafnaahu nuti rooba kana duuba gaa gara gaggalchine jee. Iddoo isaanii gara gaggalchine jechuudha. Kanaan naan dhugaadha garteetu. Gara gaggalchine jechuun dhugaadha gartee numxiru haazil arda wa natruku haazil arda jechuudha. Dachii tana gartee duuba gaa tana roobne tana dhiifne jechuudha abboleessa. Barana faa hedduu ayata san gartee duuba gaa rabbiin hedduu mul'ise. Manuma kana manuma kana maddii tanaan irraa waraabbatanii maddii tanaan goggoydu jedhan. Laal amma manuma tokko bar. Maddii chiitiin goggoydu dhaphiin roobaatu hin buun. Maddii tanaan ammoo mancaroora irraa waraabbatan. Akkanaa jira jambaran. Haaya akkas jenna. Akkanaan naan dhugaadha walaqa sarrafnaa nuti rooba kana gara galchinaa. Beenoo midduu isaanii itti gara galchina jechuudha gartee duba. Dachii garii roobnee garii lakkifna jee. Biyya gariidhatti rooba guddifnee roobaan gartee duuba. Roobaan gartee bishaan dachii itti guunnee biyya garii qaaxiidhaan qixaannaa jee. Akka amata baranaati. Ammaan taa biyyattii gartee soodaan faan. Soodaan faan gartee duuba gaa manneeniitu roobaan diigamu jira. Afgaanistaan, Paakistaan jarri kun roobaanii diigamu jira. Nuti immoo rooba dhabaanii cinqamuudha jirra jechuudha. Hayya ajaa'iba rabbiiti gaa obboleessoo ayyee. Liyadhakkaruu. Liyadhakkaruu jechuun akka nam ilmi namaa kanaan gorfamaniidhaaf jecha edaa roobni kun xabi'aadhaa miti rabbuma biraa dhufe jechuu edaa nama akkana godhuu jira jechuu irratti kan isaan gorfamaniidhaaf jecha akkana goona jee obboleessoo yookaan kan namni gartee duba gaa roobni kun yokkuma duritti roobe xabi'aadhaa jaa ilmi namaa Lakki kun xabi'a akkanumatti durattuu jiraayii jedha. Yogguu kana godhe hoo. Yogguu kana godhe ahaa edaan nama edaanuu nama gartee isa kana bishaan kana gartee duuba gaa hirmaata isaa moohee jira jechuudha. Akkana jechuun taa ture. Akkanaa bara. Durattuu nuti gartee duuba gaa mitirkubbii hangana nuu buusa. Mitirkubbii hangana samiidhaanuma afannaa achii qabna. Aada taatii bar hoggaa kaan. Gaafa yoo duritti gartee mitirkubbii 5,000,000 6,000,000 7,000,000 yoo ka buusu taate zaman garii duuba mitirkubbii 3,000 fa'aadha buusa. Caal. Aay akkasii jechuu gaammoo edaa rabbii gara galcha jechuun nuu gale. ليذكروا Liyadhakkaruu ka gorfamaniidhaaf jecha duuba gaa akkana goggoona jee. Wanni gara gaggalchinuuf liyadhakkaruu jechuun dhugaadha. Mallee ka akka gorfamaniidhaaf kanaan tokkichummaa Rabbiitti yookaa dandeettii Rabbii irratti akka gorfamaniidhaaf jecha akkana goona rooba akkana goona jee. فأبى Fa'abaa jechuun didee. الناس Aktharu nnaasi jechuun irra hedduun namaa dide jee. إلا كفورا Illaa kufuuraa nimaa tiyya irratti nimaa tiyya tanatti kafruu malee dide jebboleessu. Illaa kafuuru illaa kufuuran jechuun nimaa tiyya tanatti kafruu malee dide jechuudha jebboleessu. ولو Haaya شئنا muxirnaa binoo ikazaa jechuun gartee duba gaa urjiin akkanaa dhufuudhaaf roobsifamnee jedhan. Urjii abaluutu bar gartee aduu maddii dhufee aduu qindaawee tanaafi gartee roobsifamnee jedhan. Tanaafuu gartee du alghafraan faan gaafa qindaawe gaa maashaa Allah. Kasit ajaa'iba beekan yoo alghafraa roobe. Ee bar alghafraan yeroo kammaa tan. Yoo alghafraa midhaan bilcheessa roobnimma. Yoo alghafraa roobe anuuniin fuudha. Yoo roobuu baate abaarii haate tuuni deemtii. Abaarii ban abaarii jabeessa jechuudha. Yeroo kanaa tan. Tanaafuu gartee duuba gaammallee akkana jedhan aadaa urjii tanaatu rooba jedhaniitu urjuma tana eegan. Tana dhabamsiisuudhaaf jecha Rabbiin urjiin gartee edaa rooban qabdu jechuu dhabamsiisuudhaaf jecha rooba kana waqtii duriin wal khallafsiisa jechuudha. Waqtii dur saniin wal khallafsiisa. Ajaa'iba. Quduraa isaati Rabbiin mul'isee bara. Yaa boleessu warra gartee. Haa yaa Rabbi gorfamne maal jettan. ولو شئنا ولو شئنا jechuun nuti osoo feene jee. بعثنا لبعثنا jechuun ni ergina. كل قرية في كل قرية jechuun cufuma gandaa keessattuu jee. نذيرا Nadiiraa dinniinaa gara gartee toohidaatti isaan yaamu silaa ergina jee obboleessoo. Silaa ergaa tokko qofa irratti hin gabaabbannuuti. Ganda hunda keessa silaa ambiyaa goona jee obboleessoo nuutun fedhin malee jechuudha gaa obboleessoo. Haaya silaa gartee orma diimaafis kophuma erginee gurraachaafis kophuma erginee namuu gartee duuba gaammallee magaalaafis kophu erginee addumattaan silaa gartee duuba gaa erginaafi. Haaya akka gartee duuba gaammallee ummata asiin dura ambiyaa asiin duraa keessatti kasiiba. Haaya ammoo hin feene fedhinnaa keenyaa sanitti rarra hin jechu. ولذا غرتي دوبا غا فدنا ررون ابون افي إنا ما قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا إن كذبت بغا. هاي فلا تطع الكافرين فلا تطع الكافرين جونة والركبر في ني من قال سانين تقين أموجه جاهدهم به أكننا وجاهدهم ججون سانين لولي بقرآن غنان سانين لولي جهادا جهادا كبيرا لولا قدا لولي ججورة جبوليس قرآن ما خنا الرقرأيتي هجا ساني أركاب الليسي جبوليس جهادا كبير قلت دوبا خن ميشا ولولا نيمت خن هجا أركاب الليساني أكما فهم بنتي وان دبتو والله هفتو خنا خنا جهادا كبير يج يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم إسان الرجج جبيس يجون مجاهدان درا جبدون إذا أنقرت حجار أنما لولو خنا جت قابل هيا جدا الله سبحانه وتعالى أعلم.